Ani maqaan koo Biyyanaa Waqaan jedhama. Kan irraa dhufe godina Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidolloodha. Wanti dhugaa ba'uu barbaadu ani ogeessaa mukaa mana shooppiin hojjedha. Waggaa baay'eedhaaf mana namaarran deemee magaalaa adda addaarra deemeen aanaa adda addaarra deemeen hojii hojjechaa ture waggaa 7 duraa jechuudha. Amman deemee hojjedhu kana keessatti bakkeerran deemaa nan hojjedhaa nan argadhaa garuu milkaa'inni hin jiru akka nama tokkoo nan fiigaa nan argadhaa kiisii koo keessa hin buluu. Isa booddee atumaan kanaan jedhu haati manaa koollee amma yoomitti bakkeerra deemtee akkasittiin hojjettaa hin baata hin galta harka duwwaa dhufta hojii kana yoo dhiiftee manatti galtee manuma teessinuu wajjin teesse naa wayyaa amma seen jettutti geenyeerra. Isa booddee atuma jennu waaqayyoo nama ta'e kaasee raatee biyyana bakkeerran deemnee maashinii biteen sitti kenna hojjedhuuti tirifukkulii walakkaa waan naa eegiti bu'aa qixxee nyaannaa naan jedhe ishi jedheen hojii kanatti gale. Hojii kana gaafan hojjedhee hojii kanatti galee hojjedhee gaafan jedhu hojii kana keessa ammas milkaa'inni hin jiru waggaa tokkoof wayii hojjennee gaafa herrega hojjennu wanti kun waan naayyuu balleessaadha waan ta'eef maashinii kana yoo dandeesse bitadhu yookiin gurgureetanii keessaan ba'anii naan jedha. Isa booddee maashinii kana bitachuudhaaf humna hin qabu bakka maashinii kana bitachuuf humna hin qabu yookiin maashinii kana erga gootan immoo naa kennaati waaqayyoon immoo naa kennaa hojjedhee manisanii kennaan jedhaniin. Isa booddee lakki hambirrii kashiidhaan hin bite waan ta'eef kashii koo naa kenniiti maashina kana oolfadhu hojii kana hojjedhu. Isa booddee humna sana waan hin dandeenyeef nan dhiise ammas keessaan ba'ee ammas magaalaa adda addaarra deemeen ogeessa nan hojjedha hojii kana waan ta'eef deemee hojjechuu jammare. Isa booddee ammas ta'uu didee haati manaa koo mana kadhataarra hin deemti wayyaa koo fuutee mana kadhataarra deemtee waaqayyoon kadhachiifti iddoo adda addaatti sagaleen gaafa ba'u hin gala naannee hin qabata kan mataasaa kan dhuunfaasaa hin hojjeta sagalee jedhu dhageessi gaafan galummoo anatti himtu hin boossi mimmaanuma duwwaadha yeroo hunda anatti naasoftu. Isa booddee anis nan gadda amma yoomitti amman dararra deema amma yoomitti ogummaa akkasiitiin ijoolleen hiriyaa koollee biyya ogummaa akkasii baatte sammuu akkasiitiin deemteetu hojii akkasii namaaf bu'aa buuf taati namoonni amma jiranitti jechuudha. Isa booddee as deebi'een waaqayyoon gargaaree maashina bitadheen hojii dhuunfaa kootii jammara bara 2001 jechuudha. Nan hojjedhee ammas gara dhuunfaatti ergan deebi'ee ammas milkaa'inni hin jiru. Innuman hojjedhe ammas milkaa'inni hin jiru. Isa booddee atuman jennu bara 2016 gara waldaa kanaa dhufee raadheen sagantaa naggaadotaa irratti jechuudha. Isa booddee as dhufee raadhee akka nama tokko namni dhugaa ba'u kana anis dhugaa ba'uun qabaa jedhee raadhetan keessa kootti na yaadan ture. Isa booddee raajiin mata duree 10 barreeffadhaa namoonni waan barbaadan waan isin rakkise barreeffadhaa jennaan ishi jedheen kan na rakkisu mana waan ta'eef tokkoffaa irratti manumaan barreeffadhe isa kaan immoo gaatoorumaan itti adeema. Isa booddee mana barreeffadhee nan galee bara 2017 ji'a 7ffaa keessa lafa bitadheen lafa biteen ji'uma sana keessa mana jammaree bara 2018 ji'a 3ffaa keessa xumuree mana kootti galee waaqayyo isa kanaan bara nama baay'ee dadhabee naanna'aa ture amma gara mana kootti naannessee na galchee anaaf maatii koo galataan naa beesa kanaaf waaqayyoon naaf galateeffadha. Amma waaqayyoon na gargaaree hojii dhuunfaa kootiin hojjetaa jira ammatti dabalee waaqayyoon gargaaree asii yeroon ba'u maashina gara biraa bitadhee galuufan jedha qirincaafi isaa dabalee duwwaa 5 irratti hojjechuufin jedha waaqayyoon na gargaaree amma gara sadarkaa kanarra jira ammas dabalaa waaqayyoon na galateeffadha. Tole kan isaanis milkaa'ina isaanii walii wajjin ilaallee waaqayyoon galateeffannaaf. gammachuu namaatti kan gammaddan galataaf ilillee harka walitti rukutuu gooftaa keenya Yesuusiif
አቶ ቢየና ወቀ የመጡት ከደምቢ ዶሎ ከተማ ሲሆን ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥተዋል። እኔ የእንጨት ስራ ሰራለሁ። ይህንንም ደግሞ ከሀገር ወደ ሀገር እየዞርኩኝ እንዲሁም ደግሞ ሰው ጋር እየሰራሁኝ እኔ በዛ ኖር ነበር። ግን ይህንን እየሰራሁ እንኳን ስኬታማ አይደለሁም። በዚህ ስራ በጣም ደክማለሁ። ግን ምንም ብር አልነበረኝም። ባለቤቴ እንኳን አንተ ስራ ትሰራለህ፣ ግን እጄን ባዶ ትገባለህ፣ ከዚህማ እኔ ጋር ብትቀመጥ ይሻላል በማለትም ትነግረኝ ነበር። ይህን በጣም ታዝን ነበር። ይህንን ስታደርግ ደግሞ የኔን ልብስ ይዛ የጸሎት ቤት ትሄዳለች፣ ታጸልይልኛለች። እግዚአብሔር ደግሞ ጥሩ ጥሩ ቃል ይሰጣታል። እንዲሁ ደግሞ ሳለኔ አትነግረኝም፣ ግን እሷ ትጸልይልኝና ታለቅስ ነበር። እንዲሁ እኔ የኖርኩኝ ሰው ማሽን ገዝቶ ሰጠኝና አንተ የራስን ስራ መስራት አለብህ፣ በዚህ ማሽን ትሰራለህ፣ እንዲሁ ደግሞ አብረን እንካፈላለን በማለትም ያ ማሽን ከሰጠኝ በኋላ በዛ መስራት ጀመርኩኝ። በዛ ማሽንም እየሰራሁኝ ግን ስኬታማ አይደለሁም። እንኳን እየሰራንበት እንኳን መመለስ አልቻልኩም። በዚህም ደግሞ ማሽኑን ገዝቶ የሰጠኝ ሰው ይህንን ማሽን መግዛት ከቻልክ ግዛ፣ ካለዛማ እኔ ይህንን ስራ መስራት አልፈልግም ምክንያቱም ክሳራ ነው በማለት ሲነግረኝ ይህንን ማሽን ስጠኝና እኔ ከሰራውበት ከፍላለሁ ስለው እንኳን እኔ በብር ስለገዛሁኝ መግዛት አለበት በማለት እምቢ አለኝ። እኔ አሁንም ሰው ላይ የዞርኩኝ መስራት ጀመርኩኝ። በዚሁ እኔ 2016 ዓመተ ምህረት ወደዚህ ወደ አላረዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን መጣሁኝና ብዙ ሰዎች ምስክርነታቸውን ይሰጡ ነበር። እንዲሁ ደግሞ የተሳካላቸው ሰዎች ተሳክቶልናል በማለትም ሲመሰክሩ እኔም እግዚአብሔር ይረዳኛል በማለት አመንኩኝ። እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየም ጸሎት ሪስ እንዲሆንላችሁ የምትፈልጉትን ነገር 10 ጥያቄ ጻፉ በማለትም ወረቀት ተሰጥቶን ነበር። ያ ላይ እግዚአብሔር መኖሪያ ቤት እንዲሰጠኝ መጀመሪያ ላይ ጻፍኩኝ። እንዲሁ እግዚአብሔር በስራዬም እንዲባርከኝ ያንንም ጽፍ ያለው እኔም ማሽን ገዝቼ ያንን ስራ መስራት ጀመርኩኝ። እግዚአብሔር ደርቶኝ አሁን ያያችሁትን ቤት መኖሪያ ቤት ሰጠኝ። መኖሪያ ቤት ሰርቼ ገባሁበት። ይህ ብቻ ሳይሆን ደግሞ ስራዬ እንኳን ሰፍቶልኝ ተባርኬ ስራ መስራት ጀመርኩኝ። አሁን ሌላ ማሽን ገዝቼ ሁለተኛ ቦታ ላይ ለመስራት ወይ ደግሞ ብራንች ለመክፈት እንኳን አሁን ማሽን ልገዛ ነው። እግዚአብሔር በዚህም ባርኮኛል። ለብዙ አመታት ያስቸገረኝ የድህነት መንፈስም ከኔ ላይ ተሰብሮ ዛሬ ራሴን ችዬ ራሴ ቤት ውስጥ ሆኜ እንዲሁም ደግሞ ስራ እንዲሰራ እንኳን እግዚአብሔር ረዳኝ ማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።